Salaat Gabeeyree bira dhayne itti aanaa wani wani Ziyaad Barree. Maal nuun jedhe maal feetanii nuti Somaali galbeetii miti jaarmaya isin nu kan nu jaartan kana nuun taane maqaa jijjiiruu feena maqaa kamitti jijjiiruu feetan adda bilisummaa adda bilisummaa Oromoo. Adda bilisummaa Oromoo akkasitti guututti hin finne nuti yogguu jennu sun adda bilisummaa uummata Oromoo uummata Oromoo jenna. Amma gaa nun jee dubbiin tun ani murteessuu hin dandayu Ziyaad Barre dhaqa. Mala nuu godhe egaa akka isa arkuu danda'e. Boruu waqtii tana koottaa isa biraan isin geessa. Boromtii isaa eeguu dhufne nu geessan biiroo isaatitti Ziyaad Barre Afisiyoonii bakka jedhaniin keessatti nu geessan. Jaarsa duruun itti himan beekta manni maqaa Somaalii galbee tana jijjiiruu fedhanii. Isiin fitnaa guddoodha nuti waan tabaa seena beekta. Isiin waan kaayoo amata meeqa irra jaaranii jiran. Yaaboo eeguma seennetti jaarsin oofuma nurra kaayee beekta. Ziyaad Barree kun afaan bal'aa isaa nurra banee idinku qottiidha nuun jaa beekta. Isin qottuun nuti Oromoo osoo jennu beekta amma seenaa teenya ni beekna. Isin qottuun maal ta'uu feetan jee beekta. Isin dibicha mukatti hidhanii jaa beekta. Qottidu waa dibi geed lagu xiray jaa. Afaan Soomaalii koo beektan taate. Dibicha mukatti hidhanii yoo irraa hiikan malee ifirraa hiikuu hin dandayuu jee. Ammaan tana waniin hin isinii isinii himu bakka tanarratti seenaa jaarraa abbaa gadaati. Inninis achitti keessatti ilaal osoo hin sodaanne lolee eeguu akkas jee jaarsin maal jeen seetana. Isinis har'aan tana seenaa abbaa gadaa jaarraa baruu qabdan. Waan jeen nuti gooftaa jijjiirachuuf hin dhufne jeen. Lakki dura dursoo eenyu haada sun irraa hiikaa jeen. Yoo irraa hiikan malee ofirraa hin hiikuumi haada sun eenyu irraa hiika nuhi jeen. Nuti gooftaa jijjiirachuuf hin dhufne si bira jeen. Har'aan tana taariika haa seenuuf jechi akka kanaa. Maaliif miidiyaa waan hin qabaanneef waan jaarraan tahe ila har'aa wanni dubbatame hin jiru. Arra dura anilleen maal ajaa'iba beekta. Nama akka jaarraa osoo jiruu Oromoo Harar keessatti akkasitti dura dhaabbatanii dhagaan darbachuu akka amma Aadam jedhu waan ajaa'ibaati. Namni keenya hagam takka wallaala qabaachuu ture dhugaasaati. Jaarraan abbaa gadaa Ziyaad dura dhaabbateeti akkanas if kotteesseeti jedhan yoo kal'oo tana narraa fuute Oromummaa baha jeen Somaalii galbeetiin bahu. Jaarraan abbaa gadaa achirraa eega Oromummaa tana mirkaneeffate booda akkam haa taanu jarrin wada Ziyaad Barree maal jee ni adabatta immoo maqaa kanaa Somaalii galbeet kanaa isin irraa hin cufa jee beeyta. Deema amma asii haa baane beeyte amma akkam haa taanu jarrin waan muratan qaban biyya teenya kajeellaa qaban maqaa kana jijjiiruu hin dandeenyu. Asuma keessa teenyee dhoysaan dalagu. Teessuma fudhanneeti. Wanni jenne Muhammad Umar faa wajjin dura dursoo jaarmaya dhugaa haa jaarru. Har'a kallacha haa godhannu. Amma Soomaaliin qeerrensa qabdi nuti maal godhanna? Arabnin risaa kana qaba. Nuti hoo maal haa godhannu? Ha mancaa jedhu jaarraan numa deebisa beeyta. Mancaan kutuma Harargee qofaa mul'isa malee kutaalee Oromiyaa biraa keessa hin jiru jedha. Maal haa goonu? Namnin odaa ummata Oromootiif file jaarraa abbaa gadaati. Amma filame beektaa waan hin odaa booda ani qalam rasaas kanaaniin suuraa kaasuu beeka beektaa amma sumuda haa godhannu yogguu jenne Muhammad Umar anaatu tolchisiisa jee sumuda. Head letterii kan jedhamu kan waraqaa mootummaa kataban kana ni xabba'anna. Kana cufaa haa qopheessinu. Alaabaa moggaa lameen diimtuu tana maaliif fudhanne? Taan ta Sheekh Mahammed Rashaad godhe sun har'aan tana kalarrisii cuftinu akka waanuma duraan dalagame beekta. OPDOn amma kan fudhatte tan abbaa gadaa san ja'an tana adii fi gurraattii fi diimtu. Isumaatu akka maletti kaayame malee akkana dheerinaan kaayamte, akka baandiraa Faransaayii sunitti akkasi kaayamte malee isiin akka sunuma. Alaabaan kalarriin sunuma. Adii, diimaa, gurraacha. Amma moggaa lameen diimtuu tana maaliif fudhanne? Itti ol mari'anneeti amma mana Mahammad Umar keessatti tana haa fudhannu. Maaliif? Ma'anaa akkuma Rabbiin kaayetti jirti beekta. Dubbiin numaa miti beekta. Rabbiin sunuma wajji taliga. Alaabaan tun moggaa lameen diimtuu magariisaan idduu jechuun sun tafsiira ni qabdi. Ee, ni qabdi. Amma tafsiirri nuti keenyeef waan nu arkuuf lafti teenya magariisa sun gamanaan Soomaalii kajeela dhiiga diimaa waan dhiiga beekta. Gamanaan diina Amaaraa Habashaati. Lafti teenya gama lamaanuu dhiigaan ni tiifamtii jechuu sun kaayoo akka waan alaabaan tun bakka tana kaayoo tanaaf kaayamuu ni dandeessi jenneeti tana fudhanne. Alaabaan moggaa lameen diimtuu magariisaan idduun tun numa laalti, akkasumatti Rabbumaan nuu kaayee Soomaalii galbee tanarraa fudhanneetuma maan tana itti dalagannaa jenne. Fuunee isii tana head letterii irratti, head letteriin sun akkuma nuti keenyatti ilaa irraa harka ABO sun keessa jirti. Harka warra Wallaggaan gaafa jaarrarraa saaman sun akkasuma jirti. Waa takka irraa hin jijjiirre. Gama kanaan afaan Arabaatiin Jabha Tahriir Oromoo katabbi. Gama kanaan afaan Ingiliziitiin adda Oromoo Liberation Frontii katabbi. Qubeen Oromoo eeguusan hin jirtu. Bakka tana walakkaa odaatu jira. Asii fi asiin waan inni marfamti beekta, akka gam tokkoon buna, gam tokkoon qamadii nu kaaye kana akkasuma jirti ilaarraa. Nam tokko hin jijjiirre. Gama mirgaatiin qamadiidha, gama bitaatiin buna, akkanatti odaan walakkaa tana jira. Akkuma amma agartan kana jira. Waan gaafa sun kaayame bunaa fi qamadii ammas odaa. Ani harka kiyyaaniin qalamaan kaasee Muhammad Umar fuudhee sumuda irraa godhe. Shaabbaa. Amma waraqaa eegalliidha. Eenyutti katabna? Ambaasiilee Maqdishoo keessa jirtu. Karaa isaaniitiin biyya alaa bahuu feena beekta. Waan akkanaatti nuti qabsoo akkanaa, uummata akkanaa, rakkoo akkanaa keessa jirra. Haala nuti keessa jirru guutumatti. Ambaasii Kuweet, Su'uudii, warra Khaliijaa kana tokko tokkoon irra deemaa waraqaa dhoyfachaa Soomaaliin akka quban qabnetti. Warra Adanitti eeguu seennu, ambaasiin Adan maal ta'e laalgaa? Rabbiin ambaasiin Adan ilma keenya ta'e. Haa, akkamii gara mul'ata dhalate. Haati isaa Oromoodha, abbaan isaa Araba. Akka ayyaanatti Elemoo Qilxuu eeguu san biyya keessaa asii tumamee tumamee tumameeti karaa godhateeti karaa Maqdishootiin dhufe. Seenaa isaa kophattiin isinii hima. Ani Adanittis isa wajji jiraachuun ture, Ismaa'ilis ni beeka, wajji jiraachuu turre Adan keessatti zamana Ingiliizi. 1966tti anaa fi Ismaa'iliin achitti adda baane. Inni gama Misraa deemee, ani achitti hafee karaa biyyaa deebi'e. Akkasiin Maqdishoo dhufe. Amma bakka sanatti wanni argame, Elemoon dhufuusaa isaa qeensi irraa guurame, torture godhamee asitti Elemoo Qilxuu dhufe. Seenaa isaa waan beeknuuf anaatu dhiheessee jabhaatti. Nama akkanaati, nama akkanaati je'eetiin seenaa isaa cufa itti hime. Fudhannee mootu eeguu dhayinu ambaasii Adan kana.